baratu gingilcha hawasni kenya adunya kan rafacata ne jirtan bakku majiratan jiratani sagale ko kan daga jirtan baga wagga hara kuma lama abdiddemi sadi tini singe je chumbar bada barrike san a bifamu waggan haran kun kan gammachu kan naga kan bilisumma akasinifto hawi ko asumran isinif dabar sun barbada waggan haran kun yero hunduma media ko tifumo wan hara furote dufa sababinsa unde famni waggator baffa ken harra kan kabajan akka media kan qesho waggator bagutun isin tajajilajir waggator bagutu yero jal qabatif wanti oromon qabu oto addan him fottoqin waggator bature qanqe shawr wanti oromon qabu hundumtunun deme bas churchin deme bas maskinni deme bas damni siyasa deme bas midian deme bas wal hundumtunun deme bas tokkitti qanqe shawdu wat waggator ba utu addan citin utu deme him basin isin tajajilajir inniyu sababin samalif achirati inni lamfao tokkitti namicha kana tojjata waan ta'eef namichi kun addaan fottoquu hin danda'u. Kanaaf waggaa torba guutuu isin tajaajilaa jirra. Waaqayyoodhaaf galanna ta'u. Waggaa torba guutuu arrabsamaa isin tajaajiluun salphaa miti. Dhiqqaachaa isin tajaajiluun salphaa miti. Torban torbaniin sagantaa furannee isiniif dhufna. Waggaa torba miindaa tokko malee miindaan keenya waan arraba keessan. Gaadu bachuu raadu duubatti deebinu waggaa torba hojjenne hamma waaqayyoon lubbuu nu keessa kaa'e afuura baafannutti dhugaa oromoo dubbadda unuma nu jedha hamma hin danda'utti yeroo amma sagaleen koo akkana dhagaa jirtan kana karaa deemeen ture achi gaafan deebi'u utaalloon na qabate jedhee harka kenneen ciisu gadi beenu jedha maadaan isiniif galee jira waggaa torba kana keessa dabarsine gara fuula duraattis akka gargaarsa waaqayyootti numa jiraanna dhugaa uummata oromoo dubbachuurra haqa uummata oromoo dubbachuurra loogii dhaaba siyaasaatiif loogii amantiif kutaa tokkoof ganda tokkoof otoo hin taane dhugaa oromoo dubbachaas geenye gara fuula duraattis dubbachuudhaaf deemna galanni kun hundumtuun waaqayyoof haa ta'u waaqayyoon gaditti immoo hiriyoonni koo magaalaan keessa jiraadhu iddoo adda addaa jirtan gorsaan na cinaa dhaabbattan na tumsitan bifa adda addaatiin kan humna naa taatan maatiin koo haadha manaan koo ijoolleen koo hiriyoonni koo hundi keessan galata guddaa qabdu ummanni koos galata guddaa qabdu namoonni baay'een nama arrabsan malee namoonni baay'een immoo nama jajjabeessu kanaaf naaf jiraadha galatooma waggaa torban lakkaa'e qaanqeen shoo.